Eenyu isheen tun? Natti himi. Natti himi. Maal Eenyu isheen argita? tun? Indee? Tun eenyu isheen? Maal? Maal? Sammuu kee keessa akka hin godhin. Hin godhin bakka. Ati na arguu baattullee Waaqatu na arga. Waaqni foon kiyya, dhiiga kiyya, lafee kiyya, lubbuu kiyya uume isan sodaadhe sirra jechuudha. Kanaafuu jechuudha. Hello, hello, kabajamtoota hordoftoota Didaattiyu, akkam jirtanii? Nagaa keessanii? Ani nagayaa, galata waaqaa. Arraga kina dhufee jira. Mee akkam jirtanii siinii kabajamtoota keenya? Arra deebi'ee dhufeera. Ani piraankii tokko yaadeera. Didaa kiyya arra piraankiin isa godha yaadeera. Isinillee deebifadhuu. Aarsii boochisii warri naan jettan jirtanii, arraga isa nan beeka, hin boo'u, garuu waan dhiira ta'eef garuu akka aaruu keessi kiyya yaadee jira. Mee nan aarsa jedhee yaadeera. Arra in aaraa in aaru, waan ani isarra godhu mee ilaaltanii. Arra yaadni kiyya maalinni? Arra dubartii bira janajjanaa jirtaa naa bilbilaniiti, dhirsa keenyarraa dhaabii naan jechaa jiranii. Eenyu isaanii? Eenyu ati janajjanaa jirtaa? Eenyu wajjin haasaa jirtaa jedhee, akkuma inni mana jira amma ala ba'e malee, akka inni alaa dhufeetti kaa'ee kaamera kiyya kaawwadhee xiffiidhaan dirgam itti godha jedhee yaadeera. Gama maal isinitti fakkaata? Egaa waliin daawwannaa, kabajamtoota hordoftoota Didaatti, akkasumas immoo taalam anillee yaa'u maqaan kiyya hin barreeffamne malee waan hojii kana hojjedhuufu mee walagaarraa piraankii kiyya na daawwadha. Yoo yaada qabdan immoo komentii irratti naa ibsaa, laayikii, sabskiraayibii warri haaraa taatan gochuu keessan hin irraanfatina. Nagaan naa ta'a, baay'een sin jaaladha. Amma kaamera kiyyan of dhokfadha ishee. Chaaw. Egaa kabajamtoota keenya, kaamera kiyya ol ka'ee jira, amma naa ta'ee jira. Egaa kara gwaadaa seenu jedhee yaada akka seeni nan qaba. Kaamera kiyya akkatti waan gwaadaa keessa dhokseefu. Kanaafuu waan dhufaa jiru natti fakkaata, mee nan laala. Caaltuu. Amma piraankiin dheengadda hojjedhu sun baay'ee nama kabaja haadha tiyya irratti. Maali kun? Maal? Kun maal inni? Qoy qoy. Maal maal? Kun maalidha? Kun maalidha? Kan inni. Eenyu isheen tun? Natti himi. Natti himi. Maal Eenyu isheen argita? tun? Indee? Tun eenyu isheen? Maal maal taate? Eenyu isheen tuni? Eenyu isheen? Maa gurra kiyya na rukutta? Maal taate yoo? Haroo. Maal hin maratte? Ee, nan maradhe. Eenyu Ee isheen maal tun? maal mee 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 fides? Minoo lakkoofsa kan kana naa bilbilan. Tefiina na rukuttaa meeti? Qalaalli si rukutaa? Okkoo maal qabee bilbilli maal? Dhirsa keenarra qoy, barriin cufadhaara. Indee maal na rukuttaa? Eenyu ishiinii? Maal taate isheen? Dhirsa keenarraa dhaabinaan jechaa jirti. Eenyu ishee? Okkoo yoo ta'e sirnaan teessan na waliin haasofta malee tefiina na rukuttaa mee? Hojiin ati hojjechaa jirtu kun maalidha inni? Maal isheen mee taa'e taa'e mee teessee Taa'u, maal kan si taa'u? Taa'e taa'e. Bareeda kee maal sin jettee maal mee dubbii natti himi. Waan isheen naan jette immoo waan baay'eedha. Taa'e kaa ishii taa'e mee taa'e ishii kaa. Qoy earphone irra taa'e, earphone irra taa'e. Chibboo gati. Maaliif gatta maal earphone? Amma natti mii seeraan Eessi, naa maal ibsi, siin jette naa ishii ibsi, mee naa natti ibsi. himi, mee Waan natti. ishiin naan jette immoo waan baay'eedha. Waan ishiin naan jette hin qabdu. Ani irsii kee siin jaaladha. Maal maal naan jecha jira, natti bilbila halkanii guyyaa naa bilbilaa jira. Maal maal naan jette, ani immoo bilbila kee tasa engaddamoo akkas ilaaleefani nama baay'eetti bilbilaa jirta, nama baay'ee waliin haasaa jirta. Kana eeda Waan ani sii kana callisee eeda. Oh, Itaalin lay. Sagalee kee ol hin qabin. Sagalee kee gadi hin qabin, ol hin qabin. Tokkoffaa wanna sin jedhu Maaliif tokko hanga jira. qaba? Maaliif hanga Ana amantamoo dubbii isaaniitti amanta. Kana Nan beekuu arge egaa silkii keetii irratti ba'e. Eh? Sobni bimcayyoon. Eh? Ani beelaali bilbila isa amma kana aareef maaldhaa fi Eh? silkii keetii irratti argeera silkii ishee. Akkuma ta'u nan haasaa dubartoota baay'ee waliin haasaa miti. Maal jettee haasoftaa ree? Taalim kana wannaa indee ammallee narkutuuf taatan deemu koo. Itaalem. Dhugaa dubbachuu baannaan arsiin dhiisu. Itaalem, ani uma beektaa miti diditti Anarratti maa akkan goota garuu? sin jaaladha. Yoo maal inni Jireenyi afaan keetiin na qoy jaalladhu? sagalee gadi qaba. Jireenyi anaaf si gidduu jiru jechuudha. Anaaf si qofa osoo hin ta'in waaqatu jira. An dubartoota baay'ee waliin haasa'a. Waa'ee hojii, waa'ee dubaa, waa'ee adda addaa nan haasa'a. Kanallee namattu akkamitti dubbii namaatiin akkamitti waree namaatiin akkamitti Ishee isaan qofaa amatti miti beekan akkas naan jedhan ijoollee baay'ee akkas naan jechaa Dhiisi jiran. isaan. Dhiisi ana amani. Ana amani. Laal ani didhaan baay'ee si jaalata. Sin Baay'ee si amanu, jaalladha. sin amanu, sin amanu, sin amanu. Dhiirri nama namu ishee. Dhiirri nama na amanuu qabda. Sin amanu. Maaliif si takkaata? Maaliif si takkaata? Ana amanuu qabda. Amma timi mucayyoon tun eenyu ishiini? Eenyu qoon bilbila kana micoota na yeroo hundaa waliin haasofnu. Kan waliin haasofnu maal immoo Maaliif waa'ee haasofta? hojii. Ammaayif nu haasaa jirta be. Ammaayif Dubartoota baay'ee wajjin haasaa iimoodhaan kan na. Lakki kun yuutuubii fi honnoo tokko miti ani ati haasaa jirtu waliin wal arganna yoom si argadhu yoom maal maal wal jecha Na maal maal qormaatu barbaadde deema siin jedhe saree wayii deema siin jedhe. jenneen sobda hin jenne. Ani akkana nama akkanaati miti kaa'e. Ataalam. Maal taate ati qo'ee rakkoo qabdaa? Eessa deemta? Bakka is sobdaati sobdaa soba kee kan hin jaalanneen. Ataalam lakkee akkana maal taate micoomaan? Laal dhaggeeffadhu ani si malee nama biraa hin jaaladhu. Kana beekuu qabda. Akkamitti si amanuu danda'a? Ati maraattee jirta. Akkamitti si amanu? Akkamitti si amanu? Rabbi kinoo xiffiidhaan gurra keessa na dhoote maal taate Amala maraatte? si gaagalaa. Hin barbaaddee? Taalim sokki narraa deema. Lakki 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 taalim. Dhugaa dubbadhu. Nan dubbadha ishii laal tokkoffaa mucoon tun. Dhugaa dubbadhu. Dhugaa dubbadhu. Dhugaa takka ani ishee mucootan hin jaaladhu rabbi kinoo. Shibichaan jaaladhaan. Ishee Anan ni jaalladha. Feesbuukiidhaan wal beekna. Maal dhabsin jette hayi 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 jettarree. Haay haay. Ijoollee nama wajjin didaa hin haasa'u jechuudha. Ya haasa egaa maara immoo waan hin taane maa haasofta wayi. Isheen wayi jetteeni malee akkamitti zim jettee lafaa kaatee dhirsa kennarraa dhaabinaan jette. Intarneetiidhaan taa'i kaan narra wanni hojjeen. Qoy taa'i. Intarneetiidhaan wanta dhufu laali laali laali. Amala kee hin jijjiirin. Itaaliyaa sin beekaa miti. Maarree kana beekte maa kana gootan irratti. Ani wanna akkanaa yoo natti haasa'an nan haasa'a wanna biraati miti. Facebook irratti Ija bareedduu koo. keecha tokkotti si argu waa sobdu natti fakkaata. Mucoon tun mucoon maal taate? Mucoon! Dhugaa dubbadhu gaa dhugaa dubbadhu. Dhugaa dubbadhu si Rabbi kinoo nama biraa. Hin maraattee taate mara. Mucoon maal taate? Rabbi kinoo maal taate? Ara xiffiidhaan gurra kiyya na dhoofte maal taate? Asiinuu si dha'uu danda'a gana. Dhugaa yoo natti himte si dhiisa. Natti himte. Omaa konnekshinii yookaan immoo walqunnamtii takka ishee waliin hin qabu. Walqunnamtii takka ishee waliin hin qabu. Ganama kara hojiin seen hojiidhaa ba'u si bira dhufu waliin jira. Maal Takka waliin jiraachuu yeroo mooti? Sa'aatii 1 galgala osoo hin guutin sa'a 12 kara manaa akka dubartittan kara manaa gala kana hin beektu. Akkattan si kunuunsu hin beektaa miti mucaa? Maal isa inni maal dhiirri beekee mana keessatti akkas nam godhuu ala waa qabu. Eh? Ani sin jedhe gaaraajii nan hojjedha gaaraajii dhaaba'u asan dhufa achiin nan bula deebi'ee gara hojiin seena achiin akkana. Ani Akka nama akkasii kaani jedhee qoy qoy si hidhaanii. Akka nama kaani dubartii biraa akkana akkana yenee maar yenee wanni akkana amala akkana hin qabu. Ani didhitti laal ati yoo na arguu baatte waaqatu na arga. Rabbitu na arga. Eh? Rabbitta na manaa sammuun kiyya jechuudha Rabbi amana yeroo hundaa. Kanaafuu jechuudha wanta badaa xiqqumallee wanta badaa jechuudha yaaduu hin qabdu. Nama feetu yenee qoonjoo yenee maar minaamina jedhan. Dhiisi isaan akkan tan gurraan kan na dhoofte Rabbi kinoo amma ammaatti bijjuu na jechaa jira na dhukkubee jira Rabbi kinoo. Anu mataan na zooree mataan na zooree ani laali mataan sammuu kiyya hin jiru. Bareeda kiyya. Itaalam laal laal ani si malee hin jaaladhu bareeda kiyya. Laal ati jechuudha dubartoota hundarra naa caaltaate. Si galee? Dubartii biratti hin haasoftu? Hin haasawee. Si waan hojii haasa. Achiin kanaaf immoo wanta biraa yaadin. Diidaan akkana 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 jedheettee akka wanna hin jenne. Si galee? Warri isaan amma naa bilbilan kana maal hin jedhan ree? Nama baay'eetu natti haasa'anii. Dhiisi bakka wanna fe'aa haasa'anii miti. Gonkumaa didhaan akkana akkana jedhee yaada. Dubartii biraa yaada. Dubartii biraatti narratti jaalachuuf ta'a. Ana dhiisee deemuuf ta'a. Kan jedhamu kana gonkumaa sammuu kee keessa akka hin godhin. Hin godhin bakka. Ati na arguu baattullee waaqatu na arga. Waaqni foon kiyya, dhiiga kiyya, lafee kiyya, lubbuu kiyya uume isan sodaadhe sirra jechuudha. Kanaafuu jechuudha waree namaa jechuudha dhagahuu hin qabdu. Ishee dhiifama naa godhi kaa. Dhiifama rabbi kinoo. Xiffiidhaan na rukutte rabbi kinoo laal laal rabbi kinoo akkatti laal. Rabbi kinoo. Dhugaa sin jira maa xiffiidhaan na rukutte akkatti bareeddu kinoo. Rabbi si malee ani wannoon jedhu rabbi kinoo. Dhugaa sin jiru rabbi fu ani si malee jechuudha dubartii biraa ani sirra jechuudha waaqa kiyya sodaadhaan. Rabbii kiyya jechuudha. Natti naarree waan si rukuteef. Rabbi sammuu kee ani maal taatee na rukutta qo'ay? Dubartii irraa harka kiyya akka walloon jenne hin beektati. Ispeeshaali jechuudha sirra. Jechuun koofni garaa na qabaa jira garuu. Aboo rabbi kinoo bishaan harka qoy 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 harka qoy fuula ni qadda. Fuula ni qadda qoy. Ataalam. Oh. Koo bakka koo. Ammaan eessa? Kootu kootu nabsiyyee koo kootu. Eh? Kootu dhiqadhuti dafi dafi. Wayi sitti himuu qaba. Ay. Gurra kiyya na dhofte rabbi. Lammata waan akkanaan godhan amala rabbi kinoo na. Wii wii wii. Inoo bakka si dhiisaa. Si hojjedhe ara si hojjedhe. Waan na Si hojjedhe ara si hojjedhe. ምን Prank ነው እንትኑ prank ነው jedhanii isaan. Prank? Awoo. Rabbi kinoo na dhukkubse. Prank ምናምን አይታ እነ prank ን xiffiidhaan jira. Maarree ati na boochistee miti? Okkoo prank xiffi. Tole arara kennama boochisaan immoo harki kiyya. Prank iin kaballaadhaan jira. Jira gaa'ee. Akka hin taate na dhoofte dhugaa fakkeessite. Rabbi kinoo. Egaa fakkaatu tole dhugaa fakkaachuu qaba baga. Ani aara hin danda'u sanuu of fakkeessuudhaaf bakka fuula kiyya jijjiire. Meecha kaamera. Maaloo barnaatu. እንዴ Qoomee akkana jalaan cufamne. Giddiitti gaarra hojjedhee fi mee gurra qe'e. Dhugaa dhugaa asirratti na wallootte. Rabbi kinoo gurra kiyya na dhoofte. Maaloo dhiiba manaa godhi dhugaa rabbi. Rabbi gurra kiyya na dhoofte. Dhadhaa dhadhaa wayii naa Situ dhiisu. duubatti na jalaa deeme. Situ duubatti ani jechuun asitti. Kaballaan akkanaan jiraare. Kaballaa kaballaa prank ii. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Argadhe arra. Ani jechuudha, Hanna aarsa keessa waan tokko na arre jechuun. Maal? Ati amma aarteet waa tokko Jechuun goota jedhee ani yaadaa jiraayyuu. dhugaa gonkumaa dubartii irratti harka kaasullee hin barbaadu. Osoo naariin lafaa kee harka kaasuu hin barbaadu. Ay dhugaa sitti fakkaate. Dhugaa nan rifadhe. Maal? Eh, Ani waan prank ii ani hojjedhe ilaalatu jechuudha. Sitti jijjiirame. Eshi, Dhiifama naa godhu subscribe gochuu keessan hin raaffatina warri haaraa taatan. Kaballaa kanaaf subscribe godhaa dhugaa nu dhukkuba. Kaballaa kanaaf. Ani ganaa kofla. Garuu naa ta'eera jedhee yaada. Garuu akka hin barbaadetti naan taane innis naan aarree dhugaa dubbatee homaa gochuu hin danda'u. Nagaan naa ta'a baay'ee siin jaaladha. Kabajamtoota didaatii kaballaa kanaaf like ii fi subscribe namoota biraatiif share godhaa. Comment ii irratti naa Na gubdee barreessaa. jirti dhugaa. Nagaan naa jedha.